Ilmoon teeti. Aan qummaan qabu. Waan sammuu nama addunyaatti dhuydee dhufte moo guyyaa san ni sakraa. Guyyaa kam inni? Tokkotti ni na dhoysu jettee siin dhoysu. Amma inni itti na arga mana dura sitti. Barkaatu ashamaa harka fuudhan isiniin jaa arraa ifiifuu obsaa toobiin piraankii ajaa'ibaa irratti dalaguu deema baatii lamaa fi cinaa geenye jira kara sadiitiif deemna waliin agarree naaf hinnini arra waan addaatiin isarratti dalaguu deema nu hordofaan isiniin jaa walumaan laallaa waan inni anarra isa godhu miraa kiyya kaayyadheetiin jiraati nu hordofaan isiniin jaa itti dawwaleetiin yaammadha isin nafaana Kunoo silkii itti dhaheetiin jira. Faana turaan isiniin jira. Aloo. Assalaamu alaikum. Obsa akkam? Jira jirtu? Hin banne hin banne niin jira. Yaaboo arras yaadadheetiin jiraate dhufuu qabda gaa akkam silaati nagee qabdaami? Arrasitti hajameeti hajaa ajaa'ibaatiiti dafi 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 koo. Dhugatti. A'aa bikka dalagaan jiru manaan jira. Way nan amantu? Koottu koottu. Amma amma yeroo tana keessa daqiiqaa kana keessa dafii koo. Hayyee hayyee dafii koo. Dafi dafi. Waan ajaa'ibaa kheyriin si harkaa qaba. Hayyee. Itti dhawadhee yaammadheetiin jira. Naa dhufu jira. Na hordofaa. Hey. Hey, salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eenyu? Bargaan ati naamdee akkamittiin ture jeetiin akka rasaasaa kanatti gargaru. Akkam? Afu ganna qabu gaasirraa hin ollee ol fagoodha. Nagee qabdan? Waaw. Suma qofaan mana dhase? Qofa jira taa'e. Maashaan. Yaa warree isumaan afeerti jeetiin bara. Nagumaa fi Maashaallah maal irra ganda kanan gurgurte nam tokko illee mana jiru suma qofaa taa'u jira. Shaatti taa'u jirte? Waanuma guutee meesii firraa na dhiisi kaanis bakka dalagaatti ture bakka sii bilbileesi arra manaan jiraata beekuun naan jennaan bara. Dhiisi gammachuun isaa wanti itti na afeerteef fataa itti taa'u jirta akka ajaa'ibatti. Gammachuu addaa uumaa si Eh? gammachiisaatiin harkaasii qabu malee waan biraa takka akkasii. Ifi waan gammachiisaatimi? Yaa Rabbi waan ka'ee ni godha. Waan addaa. Ati akka biraa nagee qabde? Nagaa biyyaan qaba. Eh? Nagaa biyyaan qaba. Aboo as geenye gaa'eeti. As geenye anis akkanumatti wallaahi ofirraa kaa. Eh? Jijjiiraa jijjiiraa beektaa? Akkam silaa jiruun ta'e Jiruun tiyyamu. Ok haa isin keessaa dhabame malee. Duraan giseen dhudhufuu isaa kuma takka beektaa? Tiyya tana qabdaniisa? Nuti moo Eh? si fakkaatti malee. An bar giseen as dhufu mana keessan kana dhufu waan jechuun bar suma biraan dhufa akka ta'e hin beektu. Duuba ani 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 duuba akka ati nama biraa bira dhuftuun si se'u jira nuti sakkomaati. Anis ifumatti si quba qaba bar. Eh kabara narra na affeerraan gammadeetiin fiigaa bar daqiiqaa shan dhaabbanne bar motooraan hin dhufee si jaa. Sapiraayisii ajaa'ibaatiin akkasii qaba. Sapiraayizii. Oh my god. Maali amartii irra gaa silaa naan si qaba qaba siin akka achi deemaa san. Waan amartii caalu amartiin lafa guutuu ni matti. Saa, saa. Maallaqaatu fida. Amartii faayidaa qabu. Waan amartii caalu akkasii qaba. Ammaan dhuguma rabbi immoo. Yaa ogaa. Yaa waachitti amma karaa hedduutti imman. Atummaa narraa qeebali. Eh? Atummaa narraa Waanuma feete taanaan waan na gammachiisu taanaan ta'in sirraan qeebale eenyurraa hin qeebalatteeti. Atummaa silaa akka maal irra jirta? Wallahi maa irraa waa jira gaa akkumaan gabbeetti laal suuqaa dhaqeetiin xiqqishoo borcaa godhee nama saayiba kiyya tokko bira deema jee akkumaan gabbeettiin ati naaf irraan kaa fiigaa dhufe. Maal silaa gaafa na booda jimaa kamuu deemta ati barcaa godhu deemta zaaka na booda. Jechuun kaanii jiraa miti xiqqishoo jabanaa haati waarii godhaneetuma akkana saayiba bira dhaqee tanumaa fi nanumaa deemu bara ganduma keessan kan jiraan naa ol deemu jiru na bilbiltee bara. Wallaahi. Dhugaawwan seeneeti yaani bakka dalagaa jirtitti si godhu. Takkalaati kaa. Haala Gandii bal'oon faana hin jiranii? Bal'oon hin jiru namaa yaame. Akkasii. Hara namaa yaame saayiba isaa tokko yaame. Ani naafis qoman jettu. Akka hin jiru ijoollee hin jirtu. Yaa gaanan tokko namni ollaa kan irraa illee beenu gaati. Saparaayisii naa ibsan natti dheeressi natti hin guraarsini. Maali sitti? Amma natti himi laal. Lubbuutu si dhufe moo maali? Manuma na keessa jedhamu gabbaateetii ol booddeetii saparaayisii na godhuu deemtu. Asumatti isuma si birtaan na godhuu deemtu. Waan ajaa'ibaati. Fagoo dhaqee si hin fidu. Asumaayi ija qabadheetiin taamu yaani achi gargareetiin ta'a. Akkanumatti taasisa malee. Akkuma si argummoo yaalaa iyyee taatee gaafa. Bar keessa dhiiroo khayrumaa jeetiin onneen na dhadhoottee yoo dhiiroo maali jee. Akka hin muddamin. Saparaayisii silaa gaa naas si godhuu qabaati. Egaa har'a guyyaan saparaayisiin kee taanaanis kiyyaa sitti aana rakkoo uumamu. Hin muddamin. Ati silaa akkam silaa dhiyoo kana maal irra jirta? Maal irraa waa jira akkanumatti firraa kana jiraame. Maal jecha carraaqatumaa fi ati kaawwaa ati dhiyoo tana numa jira alhamdulillah waa hundaaf as geenyeti. Hayyee. Numa jirra. Jiruuf jireenya keessa. Akka ajaa'ibaa. Yaada kee malee. Xiqqishoo ni jiraannu kaa. Ati yoo fetes irraanfachuun mala. Jechuun maa irraa naafate yeroo jechuun wanti irraa fudhatu kan jiru waa ji'aanis atis dalagaa ji'a dalagaadhaan deemee ta'e ji'a lama sadii kunoo kaayiboo hin argin ji'a lama kana ni ga'ame. Lama finnee sadaffaa. Hoggaan as dhufellee as sin arguuti sanumaaf hin firaa bara kadha dhabame. Wanni gaafattee sanallee naan ilmoo natti haasa'aa jirtu. Maali? Wanni gaafa haanu sun. Wanni gaafa kamii? Saparaayisii natti naasiifin qabatte saparaayisii kanaati. Ilmoo maali yoom heerumtee yoom baaree taatee tiyyamu. Haati maal taate? Hawa saparaayisii mudhii nama kutu tana takkana tana akka bakka boqqoottu. Akkami quban qabu naan jetta? Saparaayisii natti siifin qabnaa na hubachiistee naarsuu bira kutee na Turre moo turre? hojii turre tana wal quban qabnu waan. Ta'us an kanas quban qabu hin jeer. Garaa hin qabaayi. Maali hanqumaan as biraa deema kanatti anna babbarakattee wannaame an jechuun akka duraan miti. Friendii ta'e gaardii ta'e ta'e ulaadhaan na seete moo maal na seete? Qaamaa fi qalbiidhaan wajjin jiraachuu turte bara obsaa. Yaa'oo gaalaa lamaan anama mana kana akkana silaan beeke ulaa tanaa waliin godhate. Obsaati mani irraanfatte. Ni irraanfatte. Maaliin maaliin irraanfadha? Maaliin beeku akka karaa quban qabu? Maaliin beekat? Garaa hin qabaa. Eenyuun qabee? Boogaa egaan as biraa kutu jedhamu si dura gareessan keessatti kaayoonni bakka malaa taates naan barbaadu ni jira gaa. Ati Waan guyyaa akka san maal taate obsaa? Ati Ammaan- maal taate? Ati ni irraanfatte natti himi. duba saniifuu kam jechuu deemta? Obsaa yoo na amante maal taata? Yoo na amante karaa furmaata tokko naaf itti walii. Furmaata takka waan hin quban qabne si amana waan hin quban qabne takka irratti si amana maa irratti si amana. Kam? Teeti gaalmoon. Ilmoon teeti an qummaan qabu sumajjuu kan takka walitti hin dhufne walitti hin dhufne. Waan sammuu namaa duuchaatti dhuydee dhufte moo guyyaa san ni sakraa. Guyyaa kam inni? Duraan bayyanoota qaba. Ammana kana wanti dhufu sanii miti. Hey. Aneen kun nama laal waa hundaa bulchitoonni qaban waan kana quban qaban. Aktu nama dubbiin an kabara kanaan baru. An kabara kanaan baru maal. Ayyaana obsaa yoo naaf amante kam taata? Awwa namummaan ollaa kana hojii jiraate waan kana dhage safuudha. Awwaan akkana irraa quban qabu. Hin dhallu yoo jettee sakraa. An tana quban qabu haa yoom beekee bitee mana yoom si beekee haa jira quban qabu immoo tiyya taanaan akkoon qabu gaafa dhalattetti adda baaseetiin siraa fudhadha. An ammoo quban qabu. Eessatti hin dhalu ati bakka naa goote malee eessatti Eessatti hin dhala? Tanaaf ni hamte? An tana taanaan ammaan dubbiin beeku itti nama dhiisi yaa kee. Hin deemtu. Akkamitti ati? Jennaa. Harka dhuftu akkana qabatte. Haa. Obbali. Laala namaan mana kana keessatti. Ani hanga anti takkeen fanniseetiin ifirraa gabaabsee. Fannis kaas quban qabu. Hin deemtu bakka. Guyyaa san guyyaa san guyyaa san yoo kan inni yoo namni kakka isaa taate guyyaa san qawachuu qabda. Kasi godhe barbaade si ji'a san namni Ati qabu. malee namni tokko tokko. Yaa yoo biraa deemtu malee qofa. Yaa fi takkana qabatte moora. Musaa taa'e. Ati saparaayisii natti naa qabdu kana. Uummata naa rukaan tuun irraa guddisanii taa'e. Hayaatti kiyyeen Yoo kana beeku. guddifatte maal taata? Yoo natti guddifte hayyeenaaf amani. Yoo beekee beekee jiraadhee akkasitti beekee aaddi saana inni nama mataa irra jiru waan inni itti hin beekne feetu bakka feete fitu mala antana waluu kan qabnu jenne waluu qabnu. Haaya mana naa kireessi mana naa kireessi bakkuma itti ol seenee itti gattaa'ee itti Awa tanamummaa na dhageenye tanamummaa keessatti deemaa jira dachaa fi. Beekaa nam tokkotti na dhoysu jettee siin dhoysu. Antun xiqqeenyaati waan akkanaa safuudhaan Nam tokko hin jiru. waan akkanaa safuudhaati. Ani irraan beekuus hin jenne. Ana mana inni ittiin argan mana duraan hin deema. Manuma qofa naa kireessi. Manuma qofa naa kireessi. Ansiin sattara ona sattara. Waan inni itti amantii qabne waan hin beekne. Kana godhe hin jiyyoo naan jettee siin jiru. Hin dubbadhu kanaa jee. Lakki waan inni suma bebbeeke. Saas yoo kaakkaa seera jaamsanii mana kireessuu dhiisi. Anuu qaama guutuu soo jijjiirama. Mana kana keessa- Waan inni itti hin beekne. Ani kun si biraa gaafaan si bira dhufu san. Ganaa irra guddatan harka nan dhiisan ajjeesanii. Nan dhiisanii? Isaaf deemuu. Dubaanoo isaa fiddaree waan bikka irraa fidde hin beekne. Ani sin beeku, ani sin beeku kee. Siin dhoysa. Sin dhoysa. Saahibummaa. An mataa kiyyaa ofitti hin beeku. Waan beeke anaatu wanta. Ilmoon ogguu dhalatte suma fakkaatte obsaa arguuf ta'e. Awwaan amma an amma tana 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 beeku na duraa gaafa. Gaafa tana duraa eegi. Yoo amma gaata biraatti deemte na duraa eegi. Na duraa eegi si jaa. Taa'e, taa'e, taa'e. Awwaan na duraa eegi gaan. Awwaan akkana na duraa eegi. Obsaa, taa'e. Yoo lattuu taaluu fedhe gaan beeku malee. Waan taate kan wajjaati. Awwaan hunda dhiisee waan akkana. Piraanki piraanki si godhe. Oodee piraanki kanaatiif bakka hin galee. Na baaree su deemtaa miti. Lakkuun ala kaameraa bakka itti jira. Kaameraa malee. An kaameraa fi jinni hin Kaameraa jira. Piraankii sirratti dalageef obsa kara kaama. Boo piraanki kanaa dalagaa biraa jiran qaba. Piraankiin akkanaa waan akkana. Obsa kan Saayiba ormaa mana bira itti qolaa godhee dhugaa seeqa. Hordoftoota, obsaa hurkaan irraa dhumee jira. Obsaan didee jira, taa'u jira, aaree jira. Yaaqii onneen na buqqaaftee sangam takka hartiin illee hin qabattu. Piraanki giseettu akkanaa piraanki hin taatu. Ati Amma amma manuma kana manuma kana saayiba kiyya bal'oonis qe'ee tana duraan hin dhufaa. Si bira gaafachuu dhufne yoo xiqqoo jaasonni wanti sun yoo isaan sanuu dhuga seenii yeroo wanni matetti kun. Daawwattootaaf An amma dhugana fakkaatee jirta bara qaamni isaa kuma si babbarakate abaati lama nu gale. An amma kana piraanki waan natti si fakkaattu waan akkanaati yaada akkanaa kana eenyu si yaachisiise kabataa keessatti. Yanni yaaduma kiyya. Sanuu kaameraan dura qabdeetti maali dhiifama ijja jetti deemta waan akkanaa Dhiifama godhe. kadhadhu daawwattoota Oh dirqama. my God. Piraankii taatee jirta, arkamtee jirta. Piraankiin akkanaa piraankiidha saayiba kiyya safuudha wanti akkanaa kuni akkam. Boombii sirra baqayse. Maal rakkoo qaba? Ayyaa maal rakkoo qaba? An amma ofitti namanneen bas kalaas yaada meeqa keessa na yaachiftee jirta amma. Amma silaa wanti itti san an amma bara shakkeer hin jira waan qalbii diitan amma akkana dhoo'ee jirtu nu agartu hurkaa hanquma dafeetti fiifoo hanqa kana kiiloon beekan narraa bu'e. Saniifuu an amma akkuma na babbarakattee jirtaa wanti ani wanti sanni jira na fakkaatti. Shakkii ta'uu hin wallee nu ati irraanfattee jirta. Laa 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 yaa waan akkanaa kaameera viidiyoo dalagaa dhiisee jirte yoo tunuu haqamuu qabdi. Akkasii xiqqoo dhiifnuu hanqati qabbanootee dhiifamuu nu. Laa jechuun shakkii ta'uu na gisee itti waan tokko waan ani irratti beekamu. Piraankii taate ayyee rakkoon qabu kaameeraa illee siif hin qaba. Garuu waan tanaati maalirraa yaaddee yaada kana irratti daleedha. Arrumaa hun afertee arrumaa yaada kana kamna irratti daleedha. Osumaan taa'utiin asirii tana makriiba dura xiqqishoo tola zaa 11 kana yaadni naa dhufe har'a obsaa yaamee irratti dalaguun qaba jeetiin naa dhufe akkasitti sirratti dalagu. Duuba ati waliillee duuba akkamittiin amanee gisee kottu waa naan jette akkuma duraan na yaamtutti duraanis bira dhufu see dhufe akkamittiin ganaa si dhufa piraankii tanarra boombii dhuftu miti saaruqa darbitu narra yaadda. Arraa hoo barareetiin kee miilli lafa na dhaabbachuu didee akkatti Maal lola rakkoo qaba jira. dalagaadha aaruun qabdu amma ishee amma wanni asirraa fedhu gabaabdutti dhiifama qofa. Ati rakkoon qabu eega chaanala taate anis yuutuubara dhiifama godheetiif hin jira garuu ati piraankii kana akka ganaa nama irratti hin dalagne. Rakkoon qabu. Waan akkanaa tana mee yaadee isin irra yaadda kana anis gaa achuma jala koomantiin jala waan jettan isin laallaa isin hin jenna. Chaanaala kanallee share, like, subscribe godhaa guddisaa. Innilleen obsaa toobii. Garuu dhugumaa nuti dhugaa fakkeessiteef Subscribe godhaa guddisaan isin. Ji'a lamaaf akkana waliin agarree anis karaa biraatti maqaan hidhaa mashkuulaa ammoo har'a akkuma na yaamtetti akkuma duraanitti seetiin fiigaa dhufee har'a piraanki na goote tanaafuu subscribe, like, share godhuu hin dagatinaa.